Hundee famasarra umri waggoota muraasaan dhimmoota akka biyyaalessaatti qabatamaan mul'atan hojii tiikaa tarkaanfachaa kan jiru paartiin badhaadhinaa yaa'ii isaa jalqabaa saaqeera. Yaa'iin hundee famasarra paartichaaf kan jalqabaa ta'e kun miseensota paartichaa, paartilee morkattootaa fi kutaalee hawaasa garaagaraa akkasuma keessummoota biyyoota alaa kan affeeru yoo ta'u, dhimmoonni hawaasa biyyattiin paartichaarraa eegaman xiyyeeffannoo adda argatuun abdatameera. Yaa'ii jalqabaa paartii badhaadhinaa irratti hirmaachuuf Afrikaa kibbaarraa kan argaman miseensi mana maree nageenyaa Afrikaa Ambaasaaddar Ikubaal Jaakabaay hundeeffamasaa umurii gabaabaan paartiin badhaadhinaa biyyaaf osoo hin taane Afrikaa fakkeenya addaatiin kaasaniiru. Of Africa's seminal homegrown peace agreement between the leaders of Ethiopia and Eritrea. Afrikaa fakkeenya kan ta'u waliigalteen nageenyaa Itoophiyaa fi Eertiraa dhimma nageenyaa fi obbolummaa irratti mallattaa'e jalqabatti hojiitti seename biyyoota lamaaniif qofa osoo hin taane akka gaanfa Afrikaatti nageenyaa fi misoomaaf akka xiyyeeffannoo addaa kenninu agarsiistu tokko. Kana keessatti waan gama hundaan ilaalamuu qabu waraanni biyyoota lameeniif iyyuu hiika hin qabu. Kuni hundeeffama paartii badhaadhinaan gudunfaa argatee nageenyi bu'e carraa kanaan baga gammaddan jechuun barbaada. Bu'aa marii biyyaalessaatu kana fide. Hoggansi Dr. Abiyyii fi waayillan isaanii waliin hojjettan galata qabdu. Of Comrade Dr. Abiy Ahmed Ali, his allies and his cabinet ministers. Bakka bu'aan paartii siyaasaa mootummaa Turkii amma yaa'ii jalqabaa paartii badhaadhinaa irratti hirmaachuuf argaman gama isaaniitiin hariiroon Itoophiyaaf Turkii bubbuluu kaasuun haalli nageenyaa Itoophiyaa iddoo garaagaraatti calaqqisu yaa'ii paartichaan booda furmaata argataa amantaa qabnaa kaasuun hariiroon Itoophiyaaf Turkii kan duraarraa akka cimu kutannoo qabnaas kaasaniiru. We believe that Ethiopia. Itoophiyaan maloota aadaa boonsaa ta'an qabduu fi mariin akkasumas akka toora nageenyaa ittiin beekamtutti deebitu ni amanna. Mootummaan Turkii akkuma kana dura gama hundaan Itoophiyaa cina dhaabbachuuf qophiidha. Uummanni Itoophiyaa kana sirriitti beeka. Gama biroon bakka bu'aan paartii siyaasaa mootummaa Yugaandaa kaayoo yaa'ii paartii badhaadhinaa murtoowwan dabarsuun seena qabeessa ta'uuf deemu irratti argamuu keenyaaf Afrikaanonni akka ardiitti waan ashaaraa ta'e qabuun akka fakkeenyaatti tuqaniiru. One is pan-Africanism, the second one is patriotism, the third one is democracy. Tokko paan-afrikaanizimiidha. Inni itti aanu jaalala biyyaati. Sadaffaan dimokiraasiidha. Gama biraan hojiin misooma dinagdees akka ardittiitti irraanfatamuu hin qabu. Ani yaa'ii paartii badhaadhinaa kanarratti argamuu kootti carra qabeessa. Sababni isaas muuxannoon qooddadha. Paan-afrikaanizimiin immoo walitti nu hidha. Kun yoo hojii sirrii waliin hojjenne qofa. Kanaaf asittis achittis argamna. The reason why we have been to Somalia to our countries in Africa is because of the spirit of Pan-Africanism.